Kitaaba hayyuu gameessa siyaasaa kabajamoo obbo Leencoo Lataadhaatiin barreeffame. Namni gariin ni abaara. Gariin ni galateeffata. Isii tanarra dhaabbadhee xiqqoo waan hin jiruun qaba. Kottaa, Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii. Maaltu kaleessa dogoggorri seenaadhaa, seenaan gurraattiin cileen qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waggoota 50n dabreef hojjetamte maali? Tan uummanni keenya hin beekin, ta dhaloonni keenya arraa hin beekne. Maali waan jiru gabaabdumaan xiqqoo isinii wajjin kitaaba sanii wajjin wal qabadhe keessa isinii bu'a. Waan hin beekurra dhaabbadhe, galmee seenaarra dhaabbadhe isinii wajjin xiqqoo share godhuu fedha. Wahumaan arra dura isin yaadachiisuuf, isin hubachiisuuf ijibbaata godherra dhaabbadhe xiqqoon waan sanarra dhaabbadhee dubbachuu barbaada. Arra ajandaan kiyya guddaan isa tokkichuma kana. Kanaa wajji wal qabatee maaltu deemaa jira waan jiru qofaan isin wajji share godhuu barbaada. Fallaana cabaa deegaa nutti gurguree jee jaarsi keenya. Hanga isin xiqqoo dhuftan wayyaa waaqa wal yaamaa, wal share godhaa haa, copy link jettaniis godhaa haa, waan jabaatu haasawamuu deema. Guyyaa wallaalinaa hayaamaa wal. Fallaana jabaa, fallaana cabaa deegaa nutti gurguree, wallaalaan nutti kolfee, beekaan beekumsaan nu furee. Odollee uleen cabee kan abbaa gadaan cabu, beekaa irra kunna malee seenaan hiyyeessan qabu. Karaan manni abbaa gadaa eeysaa, dhaqeen galmasaa jajjabeeysaa, taa'een seenaasaa babarreessa. Abbootiin teenya kana bar jechaanis gochaanis seenaa galmeessitee dabarte. Walin beeyne ka Oromootti walin beekinii bara. Barangaa irraan tanaatti seenaan qabsoo bilisummaa Oromoodhaa warra dhugaa wareegama qaalii isaaf kafale inuun beeyne bara. Galata jazaa galchuu dhiisi, inuun beeyne, maqaa isaaniitu hin beeyne hedduu kumaatamaan hafee bara. Kanaafuu, Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii, kallattumaan itti fufnaa, biyya teenyaaf ummata keenyaaf Rabbi rahmataa godhu. Addunyaa tan hundaafuu Rabbi rahmataa godhu. Aboo, rahmanni Rabbii dhuunfaa mana keetiittiin, biyya qofaa miti, dhuunfaa mana keetiittiin maatii tee keessatti barakaa Rabbi siif godhe. Nagaya fayyaa sitti ta'ee bobbaa galti tee nagaya haa taatu boo. Bobbaa galti tee wanni si yaachisu, ta si dhibu, ta si rakkiftu hundinuu aboo Rabbi rahmata siif haa godhu. Rabbi qabbana siif haa buusu. Qabbana qalbiif iimaanaa sammuu Rabbi siif haa buusu. Aboo, siif haa tasgabbeessu. Tokkitti Hasan Daabbo kam abba fayyaa. Baga jiraattan. Welcome. Dhiyaadhaa. Duuba addunyaa tanaafis nagaya buusee, biyya teenyaafis nageenyaa fi tasgabbii buusee, Rabbiin ummata keenya sana haa qabbaneessu. Jireenya qabbanaa Rabbi haa buusuuf. Nagayaa fi badhaadhina barbaannu san yaa Rabbi lafarra gannuu buus. Tan qilleensarra teessu, tan tararraafamte tan yaa Rabbi lafarratti nuuf ummata keenyaaf gabbuusi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, ummata keenyaaf nagayaaf tasgabbii. Yaa Rabbi, badhaadhina isa hawwinuuf san. Ummata nagayaa hawwinuuf san. Badhaadhina hawwinuuf san. Yaa Rabbi gannuu buusi. Ummata wal beeku, walii beeku. Rabbi nuuf haa godhu. Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii. Mootummaan teenya, mootummaan Itoophiyaa, mootummaan arra biyya bulchu, mootummaan Doktor Abbichu. Yoo sobuu baanne, dhugaa dubbanne, haqarra dhaabbanne, mootummaan Itoophiyaa kan akka arra jiru bara umrii tanaan Itoophiyaa dhufaa dabraa jiraanne keessa takka agarree hin beeynu, hin sobnu, hin kijibnu, si wajjin hin sobnu, hin kijibnu. Jala murree jirra. Waggaa 80 arraa sitti himaa jirra. Arraas biyya diigamarraa hambisaa jiran. Arra waggaa 80 arraa biyya tokko ol harkisu, kaan gad harkisu, kaan mataa qabee harkisu, kaan gurra qabee, kaan miila harkaa fi bitaa mirgatti qabee adda addaan cirachuuf, kukkutuuf olii gad shorroysu, diigamarraa hambisanii sadarkaa takkaa Itoophiyaan jaan itti ijaaramteen beeynatti arra ijaaraa jiran. Feetu jaalatta, feetu jibbita. I don't really care, abbaa fedhe maan taane. Kun haqa lafarra jiru kaniin nama tokko hin gaafanne, nama tokko hin gaafanne. Nama tokkoofis dabsuu hin barbaanne, dhugaa lafarra jirtu. Taniin an dabsuu hin barbaanne. Haga ruuhiin tun xiqqoon tun na keessa jirtu cubbuu haqa cubbisu abadan hin fudhadhu. Nama haqa cubbisullee hanga maayyitti hin falma, duraan dhaabbadha. Kun wa'ada Rabbiiti, wa'ada kiyya. Wa'ada naa fi Rabbi jidduu jiru. Kun wa'ada naa fi Rabbi jidduu jiru jechuudha. Akka nama tokkotti. Mootummaan kun biyya ijaaraa jira. Oromoo sadarkaa har'aatti boonaaf kabajaa qabdu arkee ardii tanarratti haga Rabbiin na uumee na jiraachise Oromoo sadarkaa har'aatti boonaaf kabajaa ulfina qabdu Oromoo injifate. Takkaa arkeen beeku. Kottu achumaan yookaan miidiyaa kana seeniin siin jedha, miidiyaa gubbaan jira. Oromoo boochuu Oromoo boochu malee Oromoo namni irraa booyu, ta namni irraa booyu, Oromoon akkana nu goote, Oromoon akkas nu goote namni je'ee irraa booyu bara kanaan arke ani. Bara kanaan arke adeeroo. Oromoo namni irraa booyu. Ta Oromoo namni kabaju yoo kabajaallee taate Oromoo kabajaa qabdu. Oromoo injifatte. An bara kanaan arke. Kanaafin si wajjin booyuu dide. Nin dide booyuu. Maal ta'e, Oromoon saba injifataadha. Ni injifate. Injifannoo isaati ilmaan talatti gabbaree lubbuurraa hanga lukkuutti itti gabbaree arraa'uu injifannoo harkatee sadarkaa biyyaatti Itoophiyaa jedhan bilisoomse. Adeeroo, sa gurri kun suma qaawaa jeetiin gizee gariif gaafadha baran. Ijji tun waa suma gartii jeetiiniif gaafadha baran. Sammuun tun ati waa suma yaaddii. Reefu dhuftee waan kalee dabre hin beeyne. Tanaatiitu waan Oromoo olii gad butaa jira, olii gad harkisaa jiraa siin jenne jechuudha. Beekumsa malee. Kanaaf ani boonaaf kabajaan qaba sadarkaa arra Oromoon jirtu irratti. Ati kan arra booyu Itoophiyaa kaleessaa deebisuu barbaaddaa siin jenne moo? Wallaahi wabillaahi Rabbittiin sii kadhe, Itoophiyaan kaleessa hin deebitu. Tan ati hawwitu sun, tan ati barbaaddu sun, Itoophiyaa አንድ ሃይማኖት jettu sun, አንድ ብሔረሰብ, አንድ ቋንቋ jettu. Abadan sun hin deebituu siin jenne jechuudha. Itoophiyaan biyya sabaa sablammoota, biyya amantii garaagaraa, tan arraa booda namu amantaa feete qabaadhu, feetu dhagatti amane. Feetu amanii, feetu kafri. من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر, abbaan feete amani, abbaan feete kafri. Dhimma mataa keetiiti. Waan itti amantee wajji hanga ati bilisa taatutti Itoophiyaan arran tana jirtu, arran tana Oromoon hooggantu, amantaa feete qabaadhu, saba feete ta'i, namooma keetiin, amantaa keetiin, bilisummaa namooma keetiin harkattanii gonfatta. Ilmi namaa nama tokko harraa oliin jiru, tokko harraa gadi hin jiru. Kun dhugoomuuf jiraatta. Qabsoon ati arra gootu yoo qabsoo dhuguma walqixxummaa namaa barbaadde, yoo Oromoon nama caccabsitee akka Oromoon nama gabroonfattu barbaaddee, achi si himnee jirra. Abbootiin teenyaa fi lubbuu teenyaanis walqixxummaa barbaada qabsooyne malee, nama biraatiin walqixa ta'uu barbaanneeti malee, namaa ol taaneen nama caccabsinaaf abbootiin teenya hin qabsoyne. Hanga har'aatti nutis, dhaloonni har'aatis hin qabsoyne. Dhaloonni nuti ba'aatti dabarsine, dhaloonni Doktor Abichuutis dhaloota gabraa miti, dhaloota gabraa miti. Sitti himnee jirra. Dhaloota nuti harreen ilmoodhatti abbaa harreen ilmootti ba'aa dabarfattii jana. Dhaloonni nuti amaanaatti dabarsine dhaloota gabraa miti, dhaloota sammuun bilisaati. Ka waan kaleessa Oromoon mudate beeku. Waan Oromoon mudate arra nuti saba biraa tokkamirrattu hin calaqqifnu, hin mul'ifnu. Dhaloota jee sirna kaleessa kan aadaa takka, afaan tokko, biyya takka, saba tokko juusan jijjiiruudhaaf halkanii guyyaa dhaloota arra qaabsawaa jiru. Kan ati irra qaabsoytu kun abadan ammoo Itoophiyaan kaleessan deebitu waan feete ta'e. Oromoon Itoophiyaa kaleessaa san jijjiiruuf qaabse. Itoophiyaa kaleessaa san jijjiiruuf qaabse. Tan namni nama ta'utti amantu, arra dhala namaa ta'utti amanu. Amantaa fedhe ta'ee amantaa isaatiin namni akka kabajamu. Dhaloonni kun, generationni kun generationa sani. Kanaaf mootummaan Doktor Abbichuudha. Yes, mootummaa qaabsoo uummata Oromootiin ardii Itoophiyaa tanarra dhufee arra Itoophiyaa Oromoo dabree biyyattii Itoophiyaadhaa hoogganee biyya bulchaa jira. Biyya bulchaa jirra moo biyya bulchaa jirra. Walqixaa qixumitti kana cabsuudhaaf qaabsoon biyya tanarra deemaa jirti. Biyyi tun ammoo ni injifatte siin jenne nuti. Ni injifatti. Itoophiyaan arra Oromoodhaan hoogganamtu biyya addunyaarra sadarkaan waan barbaadde hundaanuu sadarkaa tokkoffaaf lammaffaa dhufuudhaaf jiraattu akka taate shakkii hin qabnu. Gaafa Afrikaa qofattee miti. Afrikaa qofattee miti. Addunyaa keessatti illee biyya ol'aantuu akka ta'u jiraatu shakkii takka mama tokko hin qabnu. Ati warri cabxee Oromoon badde jettu si bade malee Oromoon hin bannee siin jenne jechuun nuti. Dhugaa tana sitti himne waggaa 80 irraa. Qaabsaan arra maqaa Oromootiin godhamtu tan Oromoo cabsuudhaaf deemtu siin jennee jala murree sitti himne. Qaabsoon arra maqaa Oromootiin godhamtu tan Oromoo cabsuuf deemtu, tan ergama diinaa ba'attee deemtu, tan Itoophiyaa kaleessaa deebisuu barbaaddu siin jenne. Maal fidda? Dhugaa jiru kana, haqa jiru kana. Liqimsi yoo waa barachuu barbaadde. Dhugaa jirtu baruu yoo barbaadde. Kanaaf nuti mootummaa arra jiru kana deeggarsa cimaa qabnaafi. Sadarkaa fagootti ilaalla. Mootummaa ummanni Oromoodhaa eeybisee hiddan gadi dhaabee hiddi isaa gadi fagooti siin jenne. Utubaa sibiilaati siin jenne. Ni eeybifne. Ni eeybifne. Sabaa sablammootaa eeybise. Gadi dhaabne. Aboo mudhiin sin citin, mudhiin sin citin siin jenne jechuuti. Mootummaa kanaan buqqaase jettee mudhiin sin citin siin jenne. Resultii dhiiga abbootii teenyaati siin jenne bar mootummaan kun bu'aa qaabsoo uummata Oromooti, abbootii teenyaati. Bu'aa keenya siin jenne bar. Namni mootummaa kanaan jigsa jiru kamuu diina uummata Oromooti siin jenne. Jala murree yoggaa akkas jennu rakkoon keessoo hin jiru siin jenneetii miti. Rakkoo ergama diinaa keessoo jira. Qaabsoo yeroo dheeraallee nurraa fudhachuu danda'u kan keessoo ifii qulqulleessuuf yeroo nurraa fudhatu jennee sitti himnee jirra. Kanaaf uummanni Oromoodha keessotti illee miidhamaa jira, ergama diinaatiin miidhamaa jira siin jennee bara. Kunis yeroo isaa eeggatee qulqullaawa siin jenne. Yeroo isaa eeggatee biyya diigamarraa hambisee qulqullaawa siin jenne. Mana manatti maal akkasii godhuu barbaadda? Biyya diigamarraa hambisee daangaa biyyaa kabajsiisuun kan ollaa guutuudhaan daangaa hundan namuu biyya har'a Itoophiyaa Oromoon bulchitu tana maa Oromoon jibbaa jibbansa Oromoo irraa kan ka'e duullitti heddummaate siin jennee bara. Oromoodha kan akkana duullitti heddummaate kun siin jennee sitti himne. Sii galuu dide waggaan 8. Itti wal nyaattee wal balleessita malee mootummaa kana buqqiftee darbitee ka biraa dhaabuu hin dandeessu. Haga Rabbiin jiraachise ni jiraata siin jenne. Akka nu jennu kana mootummaa teenya akka nu jennu abbaan fedhe sabaa sablammoonni hundinuu teenya bu'aa isii, resultii isii yoo beeke teenya jechuu ni dandaya abbaan fedhe siin jennee bara. Sitti himne. Mootummaan kun bu'aa, resultii qabsoo uummata Oromooti siin jennee bara. Kan kana alaafe diina uummata Oromooti. Ka kanaan mormu diina uummata Oromooti. Shaamil Teessoo. Akkam abbaa, fayyaa naga qabda? Baga jiraatte, baga lubbuun jiraatte shaamil kiyya. Alhamdulillah, baga as geenye. Ta mootummaa hanqanumaan ja'a. Shakkiin tokko hin jiru. Mootummaan ni injifata. Lakkuma injifatuun qormaata keessa dabraa waan barbaade sadarkaa barbaadeetti olaantummaa seeraatis tasgabbeessaa, keessoo isaatis qulqulleessee biyya tana ni ijaara. Biyya gaafa Afrikaatii miti, biyya lakkoofsa addunyaarraa tokkoffaa lammaffaa ta'uudhaaf jiraattis hin jenne boo. Ati dippiloomaasiin sii cabxe jetta. Addunyaan halkanii guyyatti nyaatee ziyaaraa jirti. Miila isaa dhungataa jirti boo, miila mucaa keenyaa. Miila mucaa keenyaa addunyaan itti yaatee dhungataa jirti siin jenne bannuti. Jazba. Isiniif hin galu. Afaan qofa dubbattaa qabdaa dubbatta malee beekumsa maaliin akka ati beekumsa maaliin akka hin dubbanne si garra. Hinaafaaf cubbuu qabda. Zulmii qabda. Wahuma feete godhi hin danda'amu. Wahuma feete godhi, waan arraa boodallee dandeesse godhi. Hin danda'amu. Arrabaan ammoo mana shimbirroo hamoka gubbaa fufaa wayiitiin dhagaa wayiitiin darbatan hin seeyin arraba kee. Arrabaan Oromoon arrabaan hin injifanne bara. Oromoon qaabsawee dhiiga gurraacha dhangalaasee lubbuu kitila namaatti xuluqee itti xuruurseetti Oromoon injifate. Bar qaabsoo dhaaba kamiitii miti bar, tun qaabsoo saba kanaatii bar. Qaabsoo dhaaba siyaasaa kamiitii miti. Naa sitti himatana. Dhaabni siyaasaa arranaa Oromoo bilisoomse jee himatu eenyu? Eenyu? Kanaaf nuti tola Rabbi, rahmata Rabbi siif godhe, Oromoo akka sabaatti hin dagatin jechaa baanee miti moo? Walumaa galatti tanaan qarumaan bira ja'a. Filmaanni Itoophiyaadhaa torban 2 caalaan hafne. Torban 2 caalaa, 3 caalaa inuu hafne. Result isidhaa we already know it. Yaa Rabbi laka alhamdu wa shukru. Kanaaf jenna ammaas. Oromoon Rabbiin Oromoof itti jira. Yoo ifiif jiraatte, ifii walit jiraatte illee, Rabbiin ammoo sababaa cubbuu ta'e sirra waggaa 150 dalagamteetiif Rabbiin dhugaa teetiif itti sii jira. Abshiruu haganaan isiniin jechuu barbaada. Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii, dhiyeenya kana mee waa'ee kitaaba Baabaa Leencottiin dhufa. Obbo Leencoo Lataattiin dhufa. Obbo Leencoo Lataa kabajamoo Obbo Leencoo Lataa, hayyuu gameessa siyaasaa Oromoo kaleessa. Thank you so much, galatoome. Fayyaaday waggaa 50 boodaas ta'u waanuma iddoolee adda addaatti duraan jechaa turte. Gaafii uummataatiifis deebisaa kannaa turte. Waltajjii adda addaa irra yookaan miidiyaa adda addaa irratti gaafatamaa turte. Deebii ati deebisaa turtes waan hin beekuuf. Arra kitaaba ta'e wanni waggaa 50f dhala ummata ijoollee qabsaa'ota Oromoodhaa wal nyaachise. Arra dhugaa kitaaba keetirra barreeffamuun anna gammachiise. Thank you so much. Hedduu galatoomiin siin ja'a. Waggaa 50 booda maaliif ta'a waan hin jiru qabu. Dhaloota kana waan dabrerraa dhaloota kana barsiisu waan ta'eef waggaa 50 boodaas taatu. Baga irra kitaaba keetiiwwan kana barreessite. Galatoomiin siniin jechuu barbaada. Ee, wanni hafees ni jirti. Seenaan dogoggoraa hedduudha. Bu'uureeffamni Adda Bilisummaa Oromoo mataan isaa dogoggora qaba. Akka isin barreessitanitti illee. Dogoggora kunis cubbuu seenaati, kunis sirraa'uu qaba. Cubbuu seenaati. Cubbuu takka takka sirreessaa takka dhiisuun, takka dhaloota dabarsuun bareedaa miti. Maaliif ta'uu qaba? Gaaffiin koo isa tokkicha kana. Gaarii, kitaaba keessan keessatti Addi Bilisummaa Oromoo 74 Finfinnee Shaggaritti bu'uureeffame. Yoggaa jettan xiqqumatti hin qaanfanne, xiqqumatti hin salfanne? Cubbuu tam dhugaa gootanii dhugaa sii baaftaniiti cubbuu tam awwaaltan? Maaliif kun ta'uu qaba? Anarra wanni niin eege kitaaba kee keessatti dogoggorri kaleessa hojjetame kamuu arrani sirraa hojeetiin abdiidhaan eeggachaa ture. Yoggaan tanati addee Badree Umar, wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan? Fayyaa naga qabdu? Baga jiraattan. Dhiiroo teenya alii teenya alii dur. Dhiyaadhaa, welcome gaa. Xiqqoo irra qoonqoon tiyya tun sagaleen tiyya bareedduu miti. Dhiyaadhaa, waan rabbi nu laaffise xiqqoo mee wahuma ummanni tokko tokko murtii guutuu eessa kutte, eessa jirte jedhaniifin mee xiqqoo wahumaan ja'a hanqan dandee ja'a malee sagaleen tiyya qoonqoon tiyya bareedduu miti. Yeroo biraatiin itti deebi'a haasawa kana. Obbo Leencoof gaafii takka qofaan qabaan jedhe. Bagata du'aa Baharuu Tumsaatii fi Badhoo Dachaas Dammaysaadhaa akkamitti kataamte? Balaa qabsoo keessatti mudannoo qabsoo keessa mudatte akka taate akka jaarraan hin ta'in harka Badhoo Dachaas hin taate. Baga seenaa kana dubbatte. Maaliif bu'uureeffama Adda Bilisummaa Oromoodhaa kan 74 jettu kana dhugaa isii ni beeyta. Haqa isii ni beeyta. Maaliif cubbuu lamadaa goota gaaffiin koo? Maaliif cubbuu lamadaa goota? Maa cubbuu lamadaa barreessita? Ni beeytan seenaa tana, dhugaa tana ni beeytan, haqa kana. Maa haqa kana dabsitan? Maa dhaloota kana dabsitan? Maa dhaloota dabsitan? Maa dhugaa guutuu uummatatti hin himne? Dhugaa guutuu kanaaf dhugaan jirtu wanni namoonni jechaa be'as hanga ummata Oromoo injifachiisuuf qabsawan daran caalaa ummata Oromoo irratti seenaan Adda Bilisummaa Oromoo keessa cubbuun dalagamte ummata Oromoo irratti dalaydee ummata Oromoo waggaa 60f akka gabrummaa jala turan. Zainuddin Zaidaan kiyya kam abba fayyaa, wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamtaa warra jannataa isin irratti haa deebitu ijoollee tiyya. Kitaaba moggaa takkaan haqa baasu, moggaa takkaan ammoo haqa awwaalu. Maaliif taana? Maaliif taatan obbo Leencoo kiyya? Maaf akkas taatan? Maa cubbuu lamadaa kitaaba keessan keessa barreessitanii cubbuu lamadaa kitaaba keessan najiftan? Maa kitaaba keessan xureessitan obbo Leencoo kiyya? Guyyaa isin Adda Bilisummaa Oromooti bu'uureessine jettan 74. Bara 1974 yeroo isin jettan kana Elemoo Qilxuu Qaaxa maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin bara 1973 Oromiyaa seenee murna lamadaa qeyroo ganamaa murna lamadaa kan Adda Bilisummaa Oromoodhaa warra sooreessa Jaarraa Abbaa Gadaa jalaa Yamanitti hafe yoggaanii fi Jaarraan Abbaa Gadaa faan murna qeyroo ganamaa kan Adda Bilisummaa Oromoodhaa bara 19 Muddee 17 bara 1970 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti jechu bara 1970 murna qeyroo ganamaa nama 36 qabatee Yaman irraa doonii yaabbatee ka'e. Dooniin deemtee deemtee naan Somaaliyaa naannoo Zeeyilaa karaa Zeeyilaa kanatti buusuudhaan gaafa Jaarraan fan qabaman 70rraa bara 1970rraa hanga bara 1975tti murni qeynoo ganamaa namni 36 hidhaan turre. Ramadaan Hussein Khalil wareegamaa maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin dura wareegame. Achitti Soomaaliyatti lafaa samii dachiidhaan marsanii kan dura wareegame murna Adda Bilisummaa Oromoo keessaa Elemoo Qilxuu dura'u Ramadaan Hussein Khalil. Gaafa Jaarraan Abbaa Gadaa faan murni nama 36 kan Shantam Shubbisaa Mahamuud Bookee irraa tokko isinii gala. Jaarraa Abbaa Gadaa irraa tokko murni sun qaaxa waggaa 5. Somaaliyaatti maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin hin hidhamne. Bara 1975 hidhaan turre. Hidhaa baanii Shaggaritti, Finfinnetti, bara 1900 mul'isa abbaa gadaatii fi jaarraan abbaa gadaa odoo Oromiyaa bahaa keessa gamaa gamana hin jiin Shaggaritti gaafa isin icaassan, gaafa isin mi'eessan sun, gaafa isin iimaalii fi gaafa isin wazliksan achi dhufanii nu haasaanii qabsoonaa isiniin hin jenne bara 1976. Jarmayaan isinit dhufan jarmaya duruu hooggansa qabu wareegee kaan hidhamee waggaa 5 ol lakkaawwate. Amma isin Finfinneetti Addi Bilisummaa Oromoo 74 bu'uureeffame jettan. Kaan 76 bu'uureeffame jaa. Mee kami? Mee isin namni tokko hoggaa dhalatu taruma takka dhalata, tara laman dhalatu. Isin hoggana Adda Bilisummaa Oromoo taataniiti taraa sadi afur dhaloota Adda Bilisummaa Oromoo himtan. Shaggarit dhaabbatee jettan. Shaggaritti dhaabnee jettan. Namni tokko hoggu laman dhalatu. Yoggu lamas du'een ka'u. Sanirrattuu waliin galle isin. Finfinnetti, Shaggaritti Adda Bilisummaa Oromoo dhaabne hoggaa jettan. Ati 74 jetta. Gaafa feetellee 76 jetta. Kaan 75 ja. Kaan 74 ja. Kaan 76 ja. Kami isin walii kami? Shaggarumatti yeroo sadi Adda Bilisummaa Oromoodhaa bara baraan dhaabdanii uumamnummaan Adda Bilisummaa Oromootu ka isin ni dhaabne jettanu hoogganni keessan sadarkaa adda addaatiin tara sadi afur hima. Maaliif barbaachisa? Maaliif sobni kun barbaachisa? Wanni dilana sobuu barbaaddaniif dhugaa san dhoysuu qofa. Dhugaa kaleessa, dhugaa Addi Bilisummaa Oromoodha. Tan murna qeyroo ganamaa kan bara 1900 Muddee yookaan ji'a Diseembar 12 12 bara 1969tti Muqdishoo garaaja Abdullaahi Lungo ummatan goomneen Addi Bilisummaa Oromoo gad dhaabbatte. Isin sadarkaa Adda Bilisummaa Oromoo san dhaabamuu fi jiraachuu isiidha qorachuudhaaf, laamsheessuudhaaf, dhaamsuudhaaf gaafa isin icaassan, gaafa isin dargiisan ijibbaanni isin hin godhin obboleen cawii jira. Addi Bilisummaa Oromoo jechuun ta gaafa san dhalatte sani, ta gaafa san dhaabbatte sani, ta Muqdishoo, Soomaaliyaa. Isin marti gaaffiin jirtu diina keessa teessanii. Mee Dargiin diina keessani, Itoophiyaan diina keessani. Diina keessa teessanii taraa sadi akkamitti Adda Bilisummaa Oromoo Finfinnee ijaaruu dandeessan laata? Gaaffii tana takkaa namni isin gaafate? Namni diina keessa taa'ee dhaaba ijaaruu hin danda'u. Dhaaba siyaasaa ijaaruu hin danda'u. Dhugaa jirtu uummataaf himuu yoo barbaadde, haqa jirturra dhaabbachuu yoo barbaadde, namni diina keessa taa'ee jaarmaya siyaasaa jaaruu hin danda'u. Maqaan Oromoo kotorbaandii ture. Mootummaan Haayila Sillaaseetii fi Dargiilleen nama maqaa Oromoo himatu dhiiga xuuxaa turan, dhiiga xuuxaa turan. Isin akka uumatti Dargiidhaan wajji teessanii Adda Bilisummaa Oromoo jaartan laata? Oromoon takkaa moo Oromoo kana sadarkaa tana wallaaltuudha? Takkaa namni gaaffii akkanaa isin gaafates wayi jira? Takkaa namni gaaffii akkanaa isin gaafates wayi jira? Tanaaf uummata Oromootti taphachaa turtan waggaa 50.